بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. سين هندنه والروان قريخانتي فيدمين ماس فيدو رب وقل ججاتي. سورة الطارق، سورة طارق جأمتتنا ولنجل كمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب نلا في سوراتنا إكاسي تي في اتدلقو سي تي في نمالي برسيسو. سورة طارق توني سورة مكة بوفمت الرأي آياني سيدا آيات مخودة تربة. سورة مكة بوفمت الرهد نسيدا غباب دمت وني سين رادبتو عقيدة إسلاما أمنتا غرتي عقيدة إسلاما راي دبتي علمنا ما يقدو ينبوف بوداس نخاف موانج أمر راي دبتي. سورة طارق توني dandeettii rabbiitirraa eega dubbatteen booda rabbiin ilma namaa eega ajjeeseen boodatti haasuurratti ni danda'ama waan ja'amu irratti akka malee karaa ajaa'ibaatiin karaa waan ilmi namaa cufti beeku akkaataa ilmi namaa itti haaduu itti diduu hin dandeenye tokkoon dirree baasee addaan baasee dubbata. Mee waan takka dura waan akkanaarraa nama uumuutu nama dhiiba moo eega akkasii nama uumaniin boodatti nama deebisuudhaatiitu irra nama dhiiba waan jedhamu. Waan namni cufti beeku gaa ka abbaan fedhe haaduu hin dandeenye. Sanirraa akka gaariitti addaan baaftee dubbatti. Eegasii gama dhumaa irratti warri rabbi kafre warri qaalii rabbii dide kuni yeruma takka illee hafuuran baafatan. Maalirraa hafuuran baafan? Mala adda addaa amantaa islaamaa tanatti baasuurraa hogguma takka illee dhaa'u hafuuran baafanne jechuudha. Halkan guyyaa akkumatti amantaa islaamaa tanarratti olola oofan, dhiibbaa oofan, nama amantaa islaamaa kana jala deemu dhabamsiisan. Halkanii guyyaa dalagaan hojii godhatanii dalagaadhaaf jala deeman waan nama ajaa'ibsa. Akka hojiidhaa godhatanii. Sanirraa dubbattee hangam fedhan isaanis yoo malatti yaadaa oolan yoo hafuuraan aduu dhaamsuu danda'an amantaa islaamaa dhabamsiisuu ni danda'ama ni danda'anii waan jedhamu rabbiin dubbate gabaabduutti jalaa gala. Jalaa gala waan akkana ta'e. Yoo hafuura isaaniitiin aduu tana dhaamsuu danda'an amantaa islaamaa dhaamsuu ni danda'anii addunyaa tana keessatti. Yoo kan dhaamsuu hin danda'an waan jedhamuuni dhumee fixe gama dhumaa irratti. Aayaa. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. والسماء سميدانين كخدا سمي قدو إسين أغرتان ترانين كخد. والطارق أرجي دانيس نين كخدا أرجي دانيس نين كخد. وما تخينيغا wanni rabbiin irra kakatu cuftiin waan jajjabduudha beekaa tana amma dura dubbanne waan laaftuu irratti hin kakatu. Urjii tana mee yeroo duumessi samii keessa hin jirre halkan gabbeeyti akka ajaa'ibaatti ifi ol ilaalime waan isin fakkaattu. Katakka ampooliin irraa hin jijjiiramin samii tana akka isiin itti bareechitu. Urjiin hin kakata. Xaariq jechuun urjiidha. وما أدراك ما الطارق. لا إفمان الدنباس ربي قرآن قرآن فسريتون كان. وما أدراك ما تسبيس يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام تكاو يا محمد أجياجر أفان رموحنا إن سبيس ما الطارق. طارق يجتون وان أكمكته إن ما اسم بيسيس ما لبيتنو نبيتني هم بينو beekuu baatan dhageeffadhaa gaa isinii fi nimaa jee rabbiin duuba. Xaariqi jechuun Annajmu urjiidha jeelaa kunu. Annajmu urjiidha. Assaaqibu akkaan iftuu taate. Saaqib jechuun ta akkaan iftu jechuudha. Urjii tana keessa urjii akka gaariitti iftuu jira. Urjii saniin jedhiin. Namni gariin Zaharaa jaanii Zaharaa. Zaharaa jechuun mul'attu jechuudha. Isin kan siitiin. Urjii akkaan iftu urjii gurguddoo tana baana duuba rabbiin. Urjuma keessaa'u ta akka gaariitti iftu san jechuudha. Saaqib jechuun ta akka gaariitti iftu jechuudha. Sii galtee? Urjii akka gaariitti iftu jee gartee isiin san. طيب إن كل نفس لما عليها حافظ. أما maal irra kakate rabbi oggaa kakuun takka oggaa dhufte wanni irra kakatamte takka jiraachuudha qabdi uummata keenya. Bakka tan akka gaarii naa hubadha. Akka gaarii dhageeffadha. Hoggaa kakate rabbi deebisaan jiraachuu qabdi. Waan irra kakate san maal irra kakate? Samiin kakate, urjiin kakate. Eega urjiin kakate maaliif kakate? Wanni irra kakate takka jiraachuudha qabdi. Wanni irra kakatame asitti illee dubbachuu baatu zaahira kanaan wallaahi eega duutaniin boodatti kaafamtaniiti waan addunyaa tanarra dalaydan hundarraa gaafatamtanii jechuudha. Hay rabbiin hin dubbanne akkamiin inni gartee isaa fidee sheeka dubbii tana jettaa jechuudhaan dhufa gaaffii. Ee rabbiinu waan irra kakate san hin himne ati isaa fiddeedha. Bakka inni irraa fide quraanuma amma qara'uu deemnu kana keessaa hin fide. Eessaa? Ilma namaa kanaatu eegaan du'een boodatti hin kaafamuu jee hin kaare. Kunoo akkam jee hin kaare. Eegaan du'een booda bakka hedduu irratti hin kaaran. San ammaa asitti akka jee aboo ati eega du'ee hin kaafamu jettee ka hin kaartu. Mee maalirraa hin si uumee awwala uumaa ta'eetii san dura maalirraa hin si uumee. Tanaaf warra eega du'ee hin kaafamu ju'u saniini deebisaan kakuun dubbiidhaa san taatee jechuudha amma. Wallahi eega duutaniin boodatti akka kaafamtanii waan addunyaa irra dabarsitan hunda irraa gaafatamtan jechuun waanuma dubbatame kanarraa dubbii tanarraa fudhatame duuba. Ana osoo hin ta'in ulamaa'ota gurguddaatu akkanatti hiikaa rakkan. In kullu nafsin cuftummaan lubbuudhaa jee wannummaan lubbuu ilma namaa ta'e cuftinu. Islaamaa haa ta'u fedhu kaafira haa ta'u waan nama ta'e hundinuu lamma caleehaa isii irratti ta'u malee hin taane haafizun namni hojii isaanii tiisu. Namni hojii isaanii isaan tiisu. Waan isaan dalagan hundaa'u bira jiraatu. Basaasa jechuudha. Afaan birootiin basaasa. Ka oduu gartee fuudhee namaa galchu jechuudha. San ammoo oduu biroo wallaalaaf hin galchu rabbiifi. Rabbiin ilma namaa kana hunda irratti nama basaasa godhe. Ka waan inni dalagu hunda jala deemee eegu jechuudha. Basaasa jechuun waan ati dalaydu hunda si jala deemee eegu. Basaasni ilma namaa hangumaati ala jirtu qofa si eegaa. Ka rabbii kun mana keessaa si waliin seena uummata keenya. Tanaan wallaba basaasa ilma namaatiif. Basaasni ilma namaa hoggaa ati deemtu si jala deemee akka ati hin beeknetti hojii waan ati dalaydu si eega. Maal waan mootummaa tanarra mootummaa gartee jirtu akkaataa itti mootummaa tana finqilchan ati yeroo nama dalagu taate si jala deemee eega jechuuf irraa. Eegaltee? Haafizun jechuun namni waan isin dalaytan hunda isin tiisu isin hojjete lubbuu ilma namaa tana wajjin jiraatu malee hin jiru hin ta'u je hin taane je lubbuma namaa tana hunda irrattu dalagaa isaa dalagaa waan isaan dalagan hunda tokko tokko akka taban jechuudha. Waan dubbattee fi waan ati hojiin dalaytu. Wooma lameen tana kataban laal. Waan ati afaaniin dubbatte takka lamada waan ati hojiidhaan dalayte lameen tana sirra kataban. Mirgaa fi bitaa keetirra jiran jechuudha. Wa inna alaykum lahaafiziin kiraaman kaatibiina je. ابن كثير موكيو أي كل نفس كفتم ما نفس لبولاتي عليها سيرة ومن تاني من الله رب الرا حافظ كيسيتيس يحرسها من الآفات. لا الآفات أدد الرئيس تيسين تلما تقع آفات بدي رئيس تيسني لما ده وانا تدلي دهون دا ورتي ستيسن جيتو سيجل دي من السيجل. فلينظر الإنسان مما خلق. لا فلينظر حلاله من ما هنا حلاله إلى الكجت إن تلا جيتو متغني حلاله كاجو إلى الكجت إن تلا ده حلاله. الإنسان من ما هو إيراهاته لا ساتاتو Mimma khuliq maalirraahi uumame? Mimma khuliq maalirraahi uumame? Maalirraahi uumame jechuun an rabbiin maalirraa na uume jemee haa if lallaaluyi haa gaxxiinxalluyi akkanumatti argameetuma futtuq jee guddummaan kun as bahe moo moo waan irraa uumameetiitu jira. An lakki akkanumatti argame jechuunis ni mala. Allah ilma namaa an akkanumatti argame hin beekan. Awwa haadha abbaa keetii irraa hin uumamne hin uumamne maalitti hin beekan haadha abbaa kiyya irraa uumamu hin beekan. Maal beekta duuba kun akkanumatti nama ta'uu kiyyaan if beekaa jechuunis ni mala laata. Ilma namaa jechuun nama laafaa miti. Allah Allah. Gaasani rabbiin ifumaaf deebisaa irra kan. Inkaaruun ni malaa mire. Ani hin beeku akkanumatti argame jechuun booda ni malaami? Ee ni mala. Ni mala dhugaadhaan ni mala rahmaan. Tanaaf deebisaa ifumaa irra kan waan irraa uume saniimi. Khuliqani uumame. Ilmi namaa kun ni uumame jedhe. Cufti wannummaan ilma namaa ta'e cuftinu waan nam sadii qofan ta'e ilaal. Nama sadii qofaatiitu waan nama rabbiin dubbatame kanarraa hin uumamin. Waan nama sadeen kana qofan ta'in wanni ilma namaa ta'e kan guutuun akka jirutti waan nama rabbiin dubbachuu deemu kanarraa hin uumame. Khuliqani uumame mimmaa'in bishaanirraa uumame. Bishaan qaliila akka bishaanii osoo hin ta'in bishaan adii ka dhiirarraa bahu kana baan. Daafiqin utaalaa ka ta'e hoggaa bahu ka humnaan utaalu jechuudha. Daafiq jechuun ka humnaan utaalu. Bishaan humnaan utaalurraa uumame. Bishaan humnaan utaalu. Tayyib. Yakhruju ni bahaa jee bishaan sallaal. Bishaan ilmi namaa irraa uumame san ni baha min bayni idduu as-sulbi duydaatii fi wattaraa'ibi qomarraahi bahaa. Duyda jechuun duyda dhiiraa jechuudha. Wattaraa'ibiin qoma dubartiidhaati. Bishaan duyda dhiiraa irraa bahuu fi ka qoma dubartii irraa bahu lameen kanaatu walitti dhufee sanirraa rabbiin uume jechuudha. Waan nam sadiin ta'in sadeen tokko Aadami. Aadam rabbiin bishaan irraa uume. Lamada Hawwaadha haadha teenya. Haadha teenya bishaan irraa uumame. Lama. Sadaffaan Ciisaa ilma Mariyami. Waan jara sadeen kanan ta'in wanni kana malee jiru cuftinuu waan amma rabbiin dubbatame kanarraa uumame. Haya. Innahu rabbiin jechuudha. Innahu rabbi deebadameeru. Innahu inni rabbiin alaa rajcihi deebisuu irratti ilma namaa ka bishaan kanarraa uume kana eegee inni du'een boodatti deebisuu irratti laqaadir wallaahi dandeyaadha. Irra kakate rabbiin ni dandeyaa. Dandeyaadha. Bishaanirraa nama uumuu nama dhiba uummata keenya wallaahi wabillaahi osoo kana nama dhibu taate. Dhugumaan nama dhiba. Mi akkaataa itti bishaan yoo fuudhanii lafa facaasan ichumaan biyyeetii hafu kanarraa gadaamee isaa dubartii kana keessatti warshaa uume warshaa kana keessa waamee qawli godhee nyaachisee xiqqoo xiqqoo lubbuutti godhee ijatti godhee gurratti godhee ilke waa hunda waa meeqatti godhee itti godhee itti godhee fut godhee haadha garaadha gabbaase ji'a sagalee gateessee immoo akkana nama uumuu kanaan nama dhiba. Odoo kanaa mi dhibu taate eega kana akkana uume kana biyyee keessa taa'een boodatti ol deebisuu noo naman dhibu naman dhibu nama aqlii qabu hin dhibu. Ka aqlii hin qabne ni dhiballee haa ijoollee waan fedhe haa jiru. Innahu rabbiin alaa rajcihi deebisuu isaarra namicha kana jechuudha. Eega inni du'een boodatti laqaadirun wallaahi dandeyaadha. Yoom deebisa dhiiroo? Yawma tubla saraa'ir. Yawma guyyaan rabbiin deebisu. Guyyaan ilma namaa kana eega inni du'een booda deebisu yawma guyyaa tubla mokkoramtu yookaanoo tubla jechuun mul'attee takkaa'u dirre baatu. Maal? As-saraa'iru iccitiin ilma namaa. Saraa'ir jechuun waan iccitiidhaan dalage jechuudha. Iccitiin tun takka waan dhooysaa dhokatee dalage. Talamadaa ta qoma isaa keessa dhooyfatee dalage. Dhokatee dalage badii adda addaati didii hojiidhaan dalagu. Fedhu zinaa haa dalagu, fedhu farshoo haa dhugu, fedhu haa kijibu, fedhu haa hatu. Waan adda addaa ta'e iccitiidha dalagu nam tokko odoo isan argin biyya isan beekne keessa dhaqee jechuudha. Tun waan iccitii dalagan takkaa'u biyyuma keessa jiran keessatti dhokatee moggaa takkatti gartee badii san ka dalagu jechuudha. Odoo namni san gara iccitii janiin. Talamadaa iccitiin qalbii keessa dhoyfatu kufriidhaa fi munaafiqummaadha. Guyyaa wanni akkana namni iccitii dalagee fi ta qalbii keessa dhoyfate san cuftiru dirre baatee gartee guyyaa mul'attu sani Rabbiin isa kaasa isa kaasaa ajje gartee duuba. Guyyaan qiyaamaa guyyaa mokkoramtu. Tubla jechuun guyyaa mokkoramtu takkaa guyyaa dirre baatu jechuudha. Asaraayiru wanni namni iccitii dhoysa dalage takkaa qoma keessa dhoyfatee dalage. Famaa lahu isaaf hin taane namicha saniif hin taane takkaa hoo namtittii saniifis hin taane uummata keenya. Rabbiin dhiira dubbannaan dhalaas dubbatee beekadha. Hin taane min quwwatin jabeenyi tokkollee nu isaaf hin taane guyyaa sana. Jabeenyi humna qabaatee humna azaabaan firraa dhorkuun qabu. Walaa naasirin namni isaaf tumsulleen hin jiru. Walaa naasir jechuudha. Addunyaa irratti yoo ifii dadhabde haadha abbaa keetii sii tumsa takka obboleessaa obboleettii sii tumsa lama adaadaa fi adeeraa sii tumsa sadii haboo fi eessumaa sii tumsa afur ilmaan isaaniitii wajjin shan lammiiteetii sii tumsa jaha gosateetii sii tumsa torba saba keetii sii tumsa saddeeti. Jara saddeetan kanaa si dirmata yooniif namni cuftinuu waan saddeetan kana ni qaba. Jarri saddeetan kanaa si dirmata. Aboo na dirmadha hi eenyu haadha abbaa koo na dirmadhu obboleessaa obboleettii too adaadaa adeera koo haboo fi eessuma yaa ilmaan eessuma yaa ilmaan aboo yaa ilmaan adaadaa yaa ilmaan adeera yaa gosa too yaa lammii too yaa saba koo jettee iyyatta karaa adda addaatti si dirmatan maal taate boo siin jaan wanni niin ta'e niin rakkadhe maal taate hunoo manaan jaaru jira waan hin manaan jaaru hin dhabe niin beelawe waan hin beelaan boon qabu ilmaaniin na jala daari waan ilmaaniin daara baasuu hin dhabe oofi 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 akkasii addunyaa irratti akkana si dirmatan abaluun na miidhe nama kanaa humna hin qabuuti na miidhe narraa dhorkaa akkana jettee jechuudha. Addunyaa irratti akkana namni si dirmata guyyaa san min quwwatiin jabeenya tokkollee hin qabu walaa naasir namni isaaf tumsuus hin jiru. Aya. Wassamaa'i zaati raj'i. Ammaa sarbiin deebi'ee kakate uummata keenya lamatti. Lamada kakate. Jabeessuudhaaf dubbitan. Wassamaa'i samiidhaaniin kakadhaa. Zaati saahiba arraj'i deddeebiftuu taate. Raj'iin deddeebiftuu. Raj'iin kun roobaa jaan ulamaa'iin. Rooba maaliif rooba kana raj'i kee jennaan rooba kanaatu amma amma deddeebi'ee roobaa. Roobaatiitu amma amma deddeebi'ee waan roobuufi raj'iin kun roobaa. Uqsimu bisamaa'i zaati maxar jechuudha. Samiidhaaniin kakadha samii rooba roobsitu tana jechuudha. Alladii yarji'u ala al-ibaadi amma ammatti gartee kadeddeebu jechuudha. Qaala Ibnu Abbaas ni jedhe. Abdullah Ibnu Abbaas warra tafsiira akka gaarii fassaru arraj'u al-maxaru. Raj'i jechuun roobaa. Rooba amma amma roobu jechuudha. Wal ardi ammallee dachiiniin kakadhaa zaati sadci saahiba babbaqaytuudha. Dachii babbaqaytu. Dachiin akkamiin baqayti beekteen uummata keenya. Dachiin yeroo lama baqayti akka gaarii dhaggeeffadhaa. Yeroo lama baqayti. Yeroon takka bona yeroon takka ganna. Gannaas ni baqayti bonaas ni baqayti. Laata bona baqaquu isii ni beekna kun rooba dhabdeetti dachiin tun akkanadha. Jettee akkana baqayti. Baadiyyaa tana keessa hoggaa deemtu. Yeroo gannaatu akkamii baqaytii jechuudha gaafiin dhufaa. Egaa ganna dachiin roobaan roobaa walitti deebiti tabaqaytu san walitti deebiti malee akkamii baqaytiidha. Gaafii. Gaafii hoggaa jette deebisaa isii booda jira. Baqaquun ganna keessa baqaytu midhaan hoggaa irra buufte bishingaa haa ta'u boqqolloo haa ta'u garbuu fi qamadii haa ta'u sanirraa baqayte akkana baqaytee ol baafti jechuudha. Baqaquun lama taatuni ta midhaan baasuudhaa baqaytu baana. Siigalteemi? Wal ardi dachiiniin kakadha zaati sadci saahiba babbaqinsaa ta baqaytu jechuudha. Muka baasuudhaaf marga adda addaa baasuuf waan adda addaa baasuudhaaf. Ayyib. Aya. Tanaaniin kakadhaa. Innahu qur'aanni kuni Laqawlun faslun laal. Laqawlun jecha faslun ifa galaadha. Quraanni kun wanni rakka katame kana jechuudha. Quraanni kun laqawlun faslun jechuun jecha adda baasaadha. Maal waan haqaatii fi waan baaxila adda baasaadha jedha quraanni kun. Yaa uummata keenya quraanni kun bu'aan isaa wannitu waan haraamii waan baaxilaatii irraa fagaadha jechuudha. Wannitu waan gaarii waan haqaatii jala deemaa jechuudha addaan baasa. Waan biroo takka hin qabu quraanni. Laqawlun faslun jecha adda baasaadha jedha. Adda baasaa jechuun ka addaan namaa baasu, ka namaa ibsu jechuudha. Baarakallahu fiikum. Wamaa huwa quraanni kun waan taane bilhazli taban taane waan itti taphatan hin taane. Hazliin kun qishnaadha. Qishnaan taane waan qishnaatti godhan hin taane jechuudha quraanni kun uummata keenya. Qishnaa miti quraanni. Takkaa waan tabaatii miti. Waan tabaa hin dubbatu, waan qishnaatis hin dubbatu. Qishnaanis itti godhamuun ta'u quraanni. Innahum je isaan ummanni kaafiraa kun takkaa ummanni mushrikaa kun yookaanoo ummanni munaafiqaa kun yakiiduuna mala baasanii kaydan mala baasinsa jechuun qur'aana kana mala baasan qur'aana kana irratti olola adda addaa oofan jechuudha. Halkanii fi guyyaa yeroo takka hafuuran fudhatan. Wa akiidu anis malaan baasaa kaydan mala baasinsaa mala baasa. Wa akiidu kaydaniin boodaa kuni mala isaan baasan irratti galata isaanii galchaa jechuudha uummata keenya yeroo hedduu quraanni amma maaliif duuba wa akiidu kaydan jaa anis malaan baasa mala baasinsa jechuu maal jechuu nama tokko waan inni beekuun deebisa isaa deebisu jechuudha. Malaan itti baasa jechuun mala isaan baasan sanii irratti galata isaanii galchaa jechuudha uummata keenya. Rabbiin mala namatti hin baasu. Waan namtichi mala baase irratti galata isaa galcha. Galata isaa galchuun maali? Inni fashalsiisa. Fashala godhe inni fashalsiisa. Mala inni olola inni quraana irratti oofu sani nama aalimaa bakka buusee akka irraa deebisan godhe. Famahilil kaafiriina amhilhum ruwaydaa. Famahil qaba qabiif yeroo kanniif alkaafiriina nama kaafiraa kanaaf yeroo kanniifi ittiin jarjarinii maaliif qaba qabi jaan ergamaa rabbiitiitu yeroo takka takka ummanni kaafiraa kun hoggaa isaan garaa gubanii garaa guban yaa rabbii tokkicha maaliif ummata kana azaaba ammatti ittiin buufne jee jarjarfan hin jarjariniif hin jarjarinii yeroo kanniif amhiluhum anis yerooniin kannaafii ruwaydan qaliilan jechuudha. Ruwaydan jechuun qaliilan jechuun waa xiqqo. Yeroo xiqqoo takka anis niin kannaafi atis yeroo kanniif ittiin jarjarinii. Ammumatti yaa rabbi maaliif ummata kana daaraan godhe hin jiini. Famahil qaba qabiif yeroo kanniif ittiin jarjarin halaaka isaaniitti jechuudha. Alkaafiriina kaafirtoota kana. Amhiluhum qabaan qabaa fi anis yeroon kannaafi ruwayda waa xiqqo. Eegas boodaa'oo booddee isaanii akka ta'u taana arkanii jechuudha. Booddee isaanii akka ta'u taana arkanii hin jarjaru rabbiin. Uummata keenya bargaa hin jarjaru rabbiin yeroo namaa kennuun ama tokko moo lama sadii moo afuri 10 moo 20 la kanaa miti yeroo dheertuudha kanaaf akka keenyatti. Nu bira dheertuudha rabbi bira gabaabdu. Nu biratti dheertu amma rabbi bira gabaabdu. Jahatamii torba sadii hoggaadha keenya 70 33 53 amata 53 halkanii fi guyyaa nama islaama addunyaa tanarra jiru hunda nama dhugaa rabbitti amane garaa gubuu jirti ummanni yahudaadha ummata falastiin miskiina kana zallamanii miidhuudha amata 53 amanni 53 dheeraadha nu biratti ittiin gargaara rabbiin ilaan gamma dhiyoo tana Gazzaa akkana daaraa godhan kana agartan kanatti siigaltee 1967 irraa eegale 47 jechuudha 67 47 laa hawla walaa quwwata amata 49 47. Sadi hoggaana keenya 50 50 amata 74 jechuudha. Yoo xiqqaate amata 74 tokko 45 75 amata 75 halkanii guyyaa dhalaa fi ijoollee xixiqqashoo tana hunda taan fixaa mana fooqii isaan jaarratan hunda boombii irra darbitee jalaa diiguu jirti. Hedduu garaa nu gubaa jirti uummata Islaamaa. Yeroo kan nu uumaaf jira Rabbiin ittiin jira jiru. Nu bira dheertuudha gaamanni 75 umurii nam tokkooti uummata keenya. Wa ammaa Rabbii biratti ammoo gabaaba. Achuma irra dhaabna. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Wassamaa'i waxxaariq. Wassamaa'i samiidhaaniin kakadhaa samuma guddoo tanaan jechuudha. Waxxaariq urjiinis niin kakadhaa. Urjii akka walii gala. Urjiin amma Rabbiin kakateen kun ammoo urjii qaccaloo keessaa iftu. Ta walii galaa taate ta keessaa iftu jechuudha. Wamaa adraaka maaltu si beeksise yaa Nabi Muhammad. Maxxaariq. Xaariq jechuun waan akkam akka ta'e maaltu si beeksise. Xaariq jechuun waan akkam akka ta'e maaltu beeksise. Xaariq jechuun annajmu urjiidha. Athaaqib akkaan iftuu taate. Thaaqibiin akkaan iftuu taate jechuudha. Tanaanin kakadhaa. Ilmi namaa kun wallaahi eega du'een boodatti kaafamee waan addunyaa irra dalageerraa akka gaafatamuuf jechuudha. Wanni irra kakatame sani. In kullu cuftummaan nafsi lubbuudhaatiitu hin taane lammaa calayhaa isiirra ta'u malee haafizun namni isii tiisu. Kabadiirraa isii tiisu haa ta'u dalagaa isiin dalaydu katiisu haa ta'u lachuutu jechuudha isii tiisu. Falyanzur haalaalu ilmi namaa kun ilaalcha gaxiinxallaadha. Al-insaanu jechuun ilmi namaa kun haalaalu ilaalcha gaxiinxallaa. Mimma khuliq mimma maalirraayi khuliqa uumame. Maalirraayin uumame jaha if ilaalume. Dura mee xiqqashoo dhaabbatee kanaa if gaxiinxallu. Khuliqa ni uumame. Mimmaa'in bishaanirraayi uumame. Daafiqin humnaan utaalaa ta'e. Daafiq jechuun ka humnaan ba'u jechuudha dhiirarraa dhugaa ba'u. Tayyib. Yakhruju ni bahaa jee bishaan san. Min bayni idduu as-sulbi duuyda dhiiraatii fi wattaraa'ibi qoma dubartiirraa bahaa jee. Bishaan lameen kana Rabbii waliin laaqeeti uume. Laal. Suuraa gartee hal ataa ala al-insaani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkuuraa suuraa juusan keessatti Rabbii waan ajaa'ibaa dubbate. Ayata kana hojii qabu fakkaatu. Akka jee innaa khalaqna al-insaana min nutfatin amshaajin. Laal. Innaa nuti khalaqnaa ni uumne al-insaana ilma namaa kana min nutfatin maniyyi taqaa'u bishaanirraa uumne amshaajin walin laaqamaa katee. Walin laaqamaa jechuun ka dhiiraatii fi ka dubartiidha jechuudha. Walin laaqamaa bishaan sanirraa akkasitti uumne jira. Innahu Rabbiin calaa rajcihi deebisuu irratti ilma namaa kana eeganni du'een booda deebisuu irratti laqaadir wallaahi dandeeyaadha. Laqaadirun jechuun dandeeyaadha. Eega namni du'een boodatti deebisuu irratti dandeeya. Yoom dandeeya jennaan yawma guyyaa tubla mokkoramtu takkaa'u dirre baatu. As-saraa'iru iccitiin ilmi namaa wanni ilmi namaa iccitiin dalagee fi takkaa'u taqoma keessa dhoyfate dirretti guyyaa baatu san. Famaa lahu isaaf hin taane takkaa'u isiidhaaf hin taane min quwwatin jabeenya jabeenya tokko qabaatee azaaba san jalaa kattiin ba'u hin qabu walaa naasir namni isaaf tumsullee hin jiru tumsaa tokkollee hin qabu. Wassamaa'i samiidhaaniin kakadhaa jedhama Rabbiin. ذات الرجع صاحب روبا خطات. ذات يكون صاحب الرجع روبا. روبا ما مد دبي روبو خنا بار. رومني ما قدو قبقا وني ركا خطوبي. والأرض دكيني سنين كخطا. ذات الصدع صاحب ببقا قتولا تتات. صاحب ذات صاحب الصدع ببقا إنسا تقاو تببقا يتوشو. تقلوتو. Midhaan kana akkana dhootee addaan baqaytee midhaan ol baaftu, muka baaftu, midhaan adda addaa kana baaftu. Eegaltee dachii tanaan hin kakadhaa jee. Dachii tanaan hin kakadhaa. Innahu qur'aanni kuni لقول جج فصل الدباسة جج الدباسة مال حقا في باطل يكتب إفا قال القرآن وما هو قرآن قوان تاني بالهزل قشنان تاني وان قشنات تقول تاني تقاو تبان تاني خطبت تاني إنهم إسان من كافراق يهودا في نصارى قبي منافق عن قبي إلماني لان قبي يكيدون ملباسني كيدا ملباسن كيدنين ملباسن ملباسا ملا الدادة أقاتات القرآن غنرتي أولو الدادة أوفا الركجيبا نمرتي الفكيسا نمشكسيسا قنا هندرتي ملباسا وأكيد أنيس ملام باسا كيدا ملباسن ملام باسا يجون ملا إسان باسا سنرتين غلط إساني قل يجون وأكيد غلطان إساني قل كيدا يجون ملا إسان باسا سنرتين غلط إساني قل يجون هي كان تناتو إرد بردو تناتو رسيني قل أما وأكيد يجون غلطان قل كافي كيدا يجون ملا إسان قرآن باسان كانت غلط إساني قل تكينيان إسان تكي سوران olola isaan quraana oofan kana irra deebisuudhaan jechuudha. Famahil yeroo kanniif qaba qabiif alkaafiriina kaafirtoota kanaaf qaba qabiif ittiin jarjarinii. Amhiluhum anis yeroon hin kennaafi. Ruwaydan waa xiqqoo. Ruwaydan jechuun yeroo xiqqoo jechuudha yeroo gabaabduu. Nu biratti illee haadheertuu taatu isii yeroo gabaabduudha. Yeroo gabaabduu takka kanniif ittiin jarjarini. Anis yeroo gabaabduu takkaan isaaniif kannaa ja'a Rabbiin. Baarakallahu fiikum. Achuma raddaame.